Akkam jirtan daawwattoota AMN oduu ijootiin isinitti himam. Qondaaltonni adda bilisummaa Oromoo mooraa humna addaa poolisii Oromiyaa magaalaa Galaanitti hidhamanii jiraachuun himamu lagannaa nyaatarra jiraachuutu ibsame. Miseensonni maatii hidhamtoota dhimmicha irratti AMN dubbisee yaada kennanii hidhamtoota kanneen erga argine ji'ootni lakkaa'amanii jiru. Jiraachuu isaaniitu hin beeknu jaan. Qondaaltota adda bilisummaa Oromoo maatiinis ta'ee abukaatoon qunnamuu akka hin dandeenye kan nuuf himan miseensotni maatii isaanii haala isaan keessa jiran adda baafachuu hin dandeenye. Nyaatni isaaniif dhaqqus poolisitti waan kennamuuf isaan dhaqqabuu fi dhaqqabuu dhabu haalli itti adda baafannu hin jiru. Yaaddoo guddaa qabnaa jaane. Ijootenyatti aanuun tokkummaan waldaa Oromoota warra Wangeelaa waraanni mootummaan Itoophiyaa uummata irratti bane dhaabbatee nageenyi biyyattii akka bu'uuf mootummaan Ameerikaa itti fufiinsaan dhiibbaa barbaachisu akka taasisu gaafate. Walwaraansi kutaalee Itoophiyaa garagaraatti itti fufiinsaan deemaa jiru lubbuu namoota kumoota dhibbaan lakkaa'amanii nyaatee jira. Bulchiinsa abbaa irrummaa jalatti lammiileen dararaa hammaataaf saaxilamanii jiru kan jedhe tokkummaan waldaa Oromoota warra Wangeelaa rakkooleen biyyattiitti mudatan xumura akka argataniif hawaasni addunyaa xiyyeeffannoon hojjechuutu barbaachisaa jedhe. Waraanni akka dhaabbatu hidhamtoonni siyaasaa akka hiikaman labsiin yeroo muddamaa akka ka'u sarbamiinsi mirgoota namoomaa akka dhaabbatu hulaan qunnamtii fi gargaarsaa akka saaqaman marii biyyaalessaa hoogganuuf qaamni walabaa bifa haaraan akka hundaa'u adeemsonni eenyummaa Oromoo balleessuuf deemanii fi saamichi lafaa qabeenya uummatichaa irratti raawwatamu akka dhaabbatu gaafatee jira. Tokkummaan waldaa Oromoo warra Wangeelaa xalayaa waajjira ministeera haajaa alaa Yuunaayitid Isteetsiif barreesse. Bataskaanni Ortodoksii Tawaahidoo Tigraay mana lubummaa Tigraay hundeessuuf murteessuu beeksifate. Waraana suukanneessaa kaaba Itoophiyaatti ji'oota 15 tureen dhaabbileen amantaa Ortodoksii hedduun diigamuu himte. Bataskaanni Ortodoksii Tawaahidoo Tigraay hooggantoonni fi sinodosiin Bataskaana Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa yakkoota suukanneessoo namaa fi dhaabbilee Tigraay irra gahan akka balaaleffatan irra deddeebiin gaafatamaa turanis dhimmicha cinatti dhiisuun callisni filate. Ejjennoo mana lubummaa ofii hundeessuu irraan akka isaan ga'e. Dureewwan amantaa Bataskaana Ortodoksii Tawaahidoo Tigraay haala qabatamaa kana mari'achuun manni lubummaa Tigraay kutaalee lallabaa guutummaa Tigraay jalatti argaman hammatee fi waajjira jiddugaleessaa tokko qabu akka hundeeffamuuf walii galanii jiru. Ijootenya gama birootiin mootummaan naannoo Amaaraa ijaarama milishaa faannoo diiguufis ta'e hidhannoo eeggachiisuuf karoora akka hin qabne beeksise. Milishaa faannoo dabalatee gareeleen seera ala hidhatanii socho'an yaaddoodha. Haalota waraanaa booda uumaman bifa qabsiisuuf danqaa ta'uu danda'u yaadni jiru gama mootummaa jiddugaleessaatiin dhagahamus mootummaan naannoo Amaaraa milishaa faannoo hidhachiisuu malee eeggachiisuuf karoora akka hin qabne ejjennoo faallaa mootummaa jiddugaleessaa calaqqisiisee jira. Gareeleen milishaa faannoo ifatti mootummaa naannoo Amaaraa irraa deeggarsa argataa jiran kun ummatoota naannoo Amaaraa fi naannichaan ala jiraatan irratti yakkoota garagaraa raawwachuun himatama. Ajjechaa jumlaadhaa hanga duguggaa sanyiitti gahe saamicha qabeenyaa ummataa fi mootummaa weerara lafaa fi gochoota badiisaa naannolee Amaaraa, Tigraay, Beenishaangul Gumuzii fi Oromiyaa keessatti itti fufiinsaan raawwatamaa jiran duubaan milishaan faannoo jiraachuunis waan ifatti mul'atudha. Walqoqqoodinsi paartii Bilxiginnaa naannolee Somaalee keessatti dhalate naannicha balaa hamaaf saaxiluu danda'a jedhame. Hariiroon pireezidaantii naannichaa fi humnoota fiinxaaleeyyii Amaaraa jidduutti uumamaa jirus uummata Somaalee fi ummatoota ollaa walitti buusuu waan maluuf mootummaan naannichaa kanarraa akka of qusatu yaamichi godhamaa jira. Haalli kun jijjiirama naannichatti gufate hordofee waan dhufeedha jedhu hayyoonni Somaalee. Naannichi rakkoo siyaasaa, dinagdee fi hawaasummaa malees balaa hongee jabaa jala naannoo jirudha. Lolli kaaba Affaar keessatti eegalamee jabaatee itti fufeem. Lolli kaaba Affaar keessatti humnoota Tigraay fi naannoo Affaar kan waraana Bilxiginnaatiin deeggaramu jidduutti taasifamaa jiru ammallee jabaatee itti fufuun bakkoonni dabalataa humnoota Tigraayitiin to'atamuutu himamaa jira. Mootummaan naannoo Affaar ammoo ibsa dhimmicha irratti baasen humnoonni Tigraay magaalota dabalataa qabachuu isaanii amanee jira. Ibsi mootummaa naannoo Affaar karaa biiroo koominikeeshinii naannichaatiin beekuun akka jedhutti waraanni Tigraay marsaa sadaffaaf haleellaa taasisaa jiruun aanota Affaar kaabaa Barahellee fi Konobaa jedhaman dabalatee to'atamanii jiru jedha.
Odumol qabateen dhaabni siyaasaa paartii warraaqsa Affaar yookaan Affaar Ugugumoo jedhamuun beekamuu fi naannoo Affaar keessa socho'u gama isaatiin sirna bilxiginaa Abiy Ahmadiin durfamu irratti qeeqa jabaa kaasuudhaan ibsa baasee jira. Paartiin kun ibsa waraana kaaba Affaaritti deemaa jiru kana ilaalchisee baaseen akka jedhutti waraanni bilxiginaa uummata Affaar gargaaraa waan hin jirreef Affaaronni biyyoota akka Jibuutii, Eertiraa keessa jiran illee mufannaa guddaa sirnicharraa qabuudha jedha. Humnoonni Tigraay tuttuqaa gama naannoo Affaariin nurratti taasifamu dhaabsisuu malee lafa naannoo Affaariin to'anne turuuf karoora hin qabnu jechaa turuun isaa kan yaadatamudha. Ijootanya xumuraatiin taphni waancaa Afrikaa qopheessummaa Kaamerooniin biyyoota Afrikaa 24 jidduutti adeemsifamaa ture olaantummaa Senegaaliin xumurame. Tapha waancaa Afrikaa 33ffaa bara 2020 takka Kaameroonitti qophaa'een biyyi dhiyaa Afrikaa Senegaal biyya Afrikaa kaabaa Egypt mo'achuun waancaa Afrikaa 33ffaa fudhattee jirti. Tapha magaalaa UND Stadiumii Olembee jedhamutti dilbata kaleessaa taphatameen daqiiqaa 120 goolii malee xumuruun rukuttaa walabaa yookaan peenaalitii 4-2 Senegaal mo'achuun yeroo jalqabaatiif chaampiyoonii waancaa Afrikaa 33ffaa taatee jirti. Hayyangaa daawwattoota OMN oduun ijoon sa'aatii tanaaf qabanne sangammaatti daawwattanidha. Babal'inni oduu tanaa oduu tanyatan idilee keessatti istiidiyoo tanyatan honorraa galgala kan isiniif dabru ta'a.